Tina. Ibaadaa tiyyaaf ani jidduun nagaa. Waan gootan waan Oromoo bakka takka godha. Wal fida. Dhugaa kan wal dura taa'amee haa dubbatamu. Dhugaa wal dura taa'amee abbaan fedhe haa dubbatamu. Arana dura fida. Sobaan karaa wal dabarsuun hin jirtu. Lubbuun ilmaan Oromoo qumaaraa miti. Biyya tana dhufee hafuura hin fudhanne. Jarana sabni gabroomuuf deemu sagaleen tiyyaa guddoodha. Arra siniin harkadhe. Sabni gabroomuu deemu hormaataan nu hanqisuu taakka jaa. Beekaa keenya dhabamsiisuu lama jaa. Qabaataa keenya gabamsiisuu. Nama tokko saba tokko cabsuuf gizee deeman waa sadeen kanaan cabsan. Kanaaf yaa Oromoo tiyya. Yaa Oromoo tiyya. Waan karanaan isinit dhufu, waan karanaan isinit dhufu kutaa isinii kutaa. Dhugaa san wal dura taa'aa dubbadhaa jechuu danda'a. Qabsoon tun abbootii teessaniitu itti dhabame. Ayyuutii teessaniitu itti dhabame. Abaawoo jechuun arraan tana abaawoo silaa uumamuu baate Amaaraa fi nuti adda addan baanu arra tanaan uffadhee deema faranjiin na beeka. Gootawwan meeqaatu irra dhabame. Kaayoo tanaan namni hundi itti taphatuun ta'u dura heeraa seera kabachiisu. Arra aslii beeknettanii an bakka biroo yoo hojjedhe hatamtan isini isinittiin hima. Lubbuun tiyya immoo teessani. Kan awwaalulleen isin. Arra hedduun gammade. Jaallan kiyya silaa na cinaa dhaabbatani. Hedduun hawwa. Warra akkasiin na maraache. Warra lubbuu dabarse isiniif. Nuti ammoo irratti qoosna. Hayyee qabeenyi keessan namni biroo hin nyaatin. Hamiilaatti cabe haa itti naaffate. Takkaalee ashankoorii jira. Isaan haa nyaatani. Haka Kadiir Sayidii jira. Adda baafadhaa. Gowwaa dhawaatti himaa, aaqila bira qabaatti himaa jedhan. Eessa maaltu jira? Karaa lama waan dhufe kanaaf nu gaafatanii kanaaf nu gaafatanii wal bira teenyee waliin haasofne jaati adda baafadha. Oromoon tanaaf faca'aa jirti. Waan guddaaf deeman malee diina irraa kaarraa beeytaniimi maddi Minisoota irraa buqqee waan guddaa tos bahuu ta'a. Waboo gargaaruun bakka takka humna takka. Humna takka humna haaraa itti lafaa kaan. Tana quba qabaadhaa. Galatooma ulfaadhaa. Bagaan isinirraa uumame. Bagaan isinirraa dhaladhe. Amma waboon bakka takka gargaaramti. Waboo lama hin beeknu. Waboon takka. Daawud Ibsaa mala dhabnaan abbootii gadaatii fi uummata Oromoo kenne jedhe. Ilmaan keessanii miti waboon mala dhabee ni marfame. Beekaa akkasiisan qabna. Hajawaar sobe naqarsaa arreefiifas jira. Hayyuu namni hin qabne namaa miti. Leenca immoo yoo jaallanne gumaa isaanii ni baafna. Wareegamuuf galan duraanii. Kanaaf beeka. Kanaaf waboon bakka takka gargaaramti. Jaalannuu jibbinuu sumuuniin teenya bakka takkatti eessa dhayxe karam dhayxe beekuu qabdan. Galatoomaa Oromiyaan ni bilisoomti. Ana ammaan booda isiniin adda citu anaatu isinirraa yaa.